Naguma ooltanii, naguma bultanii. Walaloo dhaga'uuf deemtan kana geggeessaa Hacaaluutiifan barreesse. Walaloo akkasiitiin warri ideology jedhu. Warri Hacaaluu, maatiin Hacaaluu, firoonni Hacaaluu, ijoolleen Hacaaluu walaloo kana yoo dhaga'anii gadditti dhaga'ame, caalaa gaddisiisuudhaaf jedhee waan an hojjedhetu hin taane, geggeessaa isaaf ulfinaa fi jaalalan ani isaaf qabu ibsuudhaafi. Kanaafuu duraan durseetan na of galchaa isiniin jedha. Waaqayyo jabina isaa isiniif haa kennuun jedha. Ekeraan Hacaaluus qabbana haa boqotuun jedha. Mata dureen walaloo kanaa "Caaliif Hacaaluu" jedha. Caalii fi Hacaaluu. Caalii, attam jirta, attam jirta Caalii? Caalii abbaan guddaa, Caalii abbaan gaarii. Ana Hacaaluudha, na yaadattaa laata, miltoo bara durii? Wal argina jennee beellama beellamnee wal hin argin hafne. Battalan godaane, tasa addaan baane, nagaas sitti hin dhaamne. Lakki, nagaan dhaamne anoo eenyumattuu. Hundeessaa Boonsaattuu, Guddattuu Horoottuu, anoo nagaan dhaamne shamarran kiyyattuu, haadha ijoollee koottuu, jaalallee koo faantuu. Amboof Finfinneettuu, biyya Oromiyaattuu, yooman fucha argadhee lammiitti nagaa dhaame? Humna ergisaatiin an battalaan butame. Lakkii, nagaan dhaamne, dhiirri nagaan dhaamu. Maatiif lammii keessaa yommutti butamu. Dhugaatti oolmaati naa ooltu, wanti na gargaartu, yeroo ayyaana waggaa yeroo cidheessattu, irreechaaf masqala yeroo gojjolattu, yeroo affeellattu, yeroo aaddee murtu, yeroo murtee waaddu, akkuma ijoollee kee kan koos abbaa yaadu, eeganii dhabanii hin dallanuun gaddu. Adaraa yaa Caalii, ayyaana ijoollee kootti itti dhibaafadhu. Waatti naa darbadhu, kanalleen dadhabdu. Gumaa koo baasuudhaaf silaa onneen qabdu. Booyi, mankaraari, qalbii soqoladhu, lafa gangaladhu, isa on dadhabdu. Ani qaxaleen kee dafqeetti dadhabee, michichilaaf hordaa gadi fageessee dhaabee, kan qilleensiif bubbeen buqqisuu dadhabe, nan deeme, nan sokke geeraree weeddisee, saba koo sarafa hirribaa dammaqsee, jarree nama jaajii naasisee wareersee, itittuu seenaa isaa bara awwaalaa baasee, nadhii aadaa isaatii ifatti mul'isee, diina ijatti tufee, qasa'eetti kolfee, geeraree itti wacee, qalbii ishee hammacee, utuun nagaan dhaamin, dhiirri nagaan dhaamu. Maayii utuun xumuriin yemmutti waamamu. Garuu sin dhaga'e yeroon karaa deemu, sii iyyee boo'u, maqaa kiyya waamu. Hin du'e seeteetu, lakki ani hin du'u. Abbayya sin gogu, abbayya sin gu'u. Asittin ta'uu achitti awwaalaa, lammiif amajaajiin ofumaan wal lolaa. Tokkomman karaaraa, kaan immoo ni yeelala. Ani ogiyoodha, ani jijinbila. Tokko yoo kutani kumatu qummaada kitila biqila. Yoon yaadatta ta'e gaaficha galgala gaafa waliin teenye, yoon battala deeme adaraa akkan boonyee jedheen si qoqqobe, maaf na qaanessita? Addaan babayitti maa boossee harqita? Maaliif amajaajii nutti kofalchiista? Dhiiga nu lolaasu imimmaa wal lolaasta? Abadan abadan hin kolfata malee hunduu afaan duwwaa. Kan ilkaansaa dhabee, kan baqatee galu dabeessaa fi gowwaa. Kaan akkasii yaada, kan kee yaadi maali? Mee natti himi obbolee, mee natti himi Caalii. Caalii uumaan addaa, Caalii irree laanqessaa, yemmuu kabalamu deebisee hin kabalu, imimmaan lolaasa. Caalii abbaan maal dhibdii, Caalii qalbii cimdii, Caalii garraamticha, Caalii gaachanni cidii, Caalii kaayyoon lakkuu, Caalii kaayyoon cimdii, Caalii asiif achii, Caalii olii gadii. Maaloo yoo booyisiin jedhani waawu jedhii didii. Caalii jiitaa koo, Caalii gaachanni hoffaa, hin booyin adaraa, diinatu nutti kolfaa. Maal taate namana, qalbiin maaf si cabaa? Du'a qanansiistaa akka mucaa dhabaa? Ilaamee abbaa Caalii, hooda Caalii keetii anuu sittan hima, ollaan maaf sitti himti? Booyee mankaraaraa addaan babayitti hin iyyaan maraadhata akka haadhoreetti. Furrii fi imimmaan fuularra of lolaasa. Silaas guddaa salphaa fardatu goondaa dheessa. Kabalan hin boo'a, qimmiidan hin boo'a. Maali uumaan isaa kun, abshaala moo gowwaa? Aalii irreen xeebaa, Caalii gaachanni waakkoo, maaloo adaraa danfaa, maaloo adaraa bukkoo, maaf goolta ekeraa koo? Caalii somaan muujjaa kan eeboon bosoqqee, yommuu qimmiidamu deebisee hin qimmiidu, iyyee boo'a harqee. Furrii fi imimmaan keessa isaatii cuunfee of keessaa gadi naqee, safuu Waaqa guddaa akka inni fokkisuu fuulattiin of laaqee. Hin dhageenyee laata moo dhaga'ee eessa kaa'ee? Caalii seexaan du'e kan miirri ceeca'e, dhiirri qofaan boo'aa gorsa Obboo Tsaggaayee. Dhiirri guyyaan boo'u yeroo aduun iftu, lakkii guyyaan cophu yeroo amajaajiin ijaan nama qortu. Kan inni xinnoo cabu, qalbii gudunfame kan inni hiikkatu yeroo aduun dhiitu, yeroo haati margoo dukkana haguuggattu. Kanaafuu yaa obbolee, wantan sitti dhaamu, kanin sii mammaaku, miirri kee cabbaayaan miira keessa danfeen dafee wala maku, akka waa qarfaasaa haqa qawweessa'u bakakkaa bakakku. Kan biraa Caalii koo, akka tasaa ta'ee gaaficha galgala gaafan manaa ba'e, annan sokkan seene nan deebi'an se'e. Kanaafuu yaa Caalii, wanta ati naa gootu, akkan hin deebine maalootti naa himi. Maaf na eegaa haftu? Maaf qara'aa ilaaltu? Hin deebi'u jedhiin, Faantuu naa eerumtu. Zalaalam Abarraa Tasfaa, Waxabajjii 30 bara 2020, Helsinkii, Fiinlaand.